Waroni Hamister Combat Hojacha Tortan Gafi Namuta Bae Kantai Hamister Combat Listite Karshi Yomnuf Kafala Listing Detinisa Yomid Akanjer Yoto Gafi Kanafimo Debin Argamejera Huyaniti Hamister Combat Listitita Yokanimo Eti Bihamek Arshitin of Kafalu Dandau Yokanimo Hamister Combat Ratiwanto Janigar Arshiti Tinji Jirachur and Deng Bekamejra Yotura So video can a caseati Buyan Hamister Combat listed Tito, Yomakate, Akanumali Hamister Combat Rati, Buyota Havankana Kesati, TFN Oran, Wantota Isen Arato Jachuk Abdan, Murteso Kantan, Hamatoko, Kanisif Esuta Yachura, Gutman Video Kanakesati, Hamister Combat Warun Hojachartan, Bagagamma Danis Ninjachuarbara, Giota Shenif Hamister Combat Hojachature, So Hamister Combat, Listing Girati Nisayo, Yokani Mo Guyan Iti Ebifame. Garak arshiti tokoni kana jijirachu tindandenyu himbe kamuture hangamati chu ajo tashanan kana kesati so amemo Hamister Combat kara social media isani tinjechu da kara channel isani kan telegram kara twitter atin akalmale kara youtube tin buya itlistitan bekisani jirani akalmale boti telegram kan Hamister Combat rasentani baketor project kan to jetan rayo sentan september didemi jaha barakumala mafi didemi afur Hamister Combat listing digidati nisayo kan moguyan nitibifam guya kana rechura so september didemi jaharati Hamister Combat listing ita yokanimo nibifama ergasi mo tokoni kan yokanimo wanta Hamister Combat ratojani garak arshiti jejirachu nidandena kana afimo Hamister Combat almost umachudaf yokanimo guyan etilist tite ete bifamu gahudaf guyota o didemi jaha didemi shan nano santo hafe so guyota kana kesati tiyefano dan wantota rato jachu kabdani fi esen tiyefano dan tokani gari irarga chudaf kashi gari irarga chudaf rato jachu kabdan murteso kan video kana kesati kan esen itagarsuta kanandura video jade kesati Hamister Combat yero listi tae bifame kashinu kruf kafaluti kafaltin Hamister Combat malarati akati yefatefi kapti wan jaha Kana Hamister Combat kafalti irrati nuf kafalu kana amma bekameda yechuda kana Hamister Combat yero listi tayeti irrati tiyefate kalkuleti tinte kapti wan kanin jahan irrati kan karishi nuf kafalu yechuda kana fi yu video kana irrati hundai hojjadde ture video kana mo description jala sinif ka linkisa achira dawachudan kafaltin Hamister Combat malirrati akka hundai bekuni dandesan Hamister Combat warun hojjachartan karandura gafi bae kanutai projecti kana yero hojjanuti kafalti nisa malratundai kanjiru yoto gafi kanafi modebi video kun asini fipsay chuna so video san dawo chudan rarga chuna ndeseni gababin mate video kana kesati moti efano dan wonta Hamister Combat ratti yero gababdu hafe kana kesati guyota jemishan didemi ja hafe kana kesati ojuchu qabdan murasa asini fiesa no jintura nagenya sendagan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ashamar kafune kam jirtan dage fatoni youtube channel isofu marap to bako jirtan tin nagenya kan ko kan jala lafi kan kabaja sina rakka bucha video kanan gababin man waye Hamister Combat listing date isa yokan mo guya initi ebifamu kan ratti hammatoku qabtiwon ratti fatani sino jechu dandesan sinif yes angar ma video kanat na fana turu indagatina da obolewon yero jal qabati gara youtube channel kanat dufta youtube channel kanarati youtube channel barnota ti wante barnota technology da wal qabati butuma bututi youtube channel kanarani argatu kanafiyu misen sai youtube channel kana taudaf subscribe goda kanmale video kun yosini tudori like kanmale hiriyota kesani share gochu niram fatina da dai Garbaro teacher. Ega Hamister Combat guyota hafan kana kesati wantotni isin irrati yefatani hojjachu qabdan qabtiwon afuritti addasin isin kode jira qabtiwon afran kana irrati hundooftani hoji kesan hojjachu qabdan tokkofan qabtin isin irrati hojjachu qabdan profit paraori kesani fi koini walit sasabatan guddifachuda so yero amma kana kesati profit paraori fi akarmalle koini walit sasabatan Hamister Combat irrati namoni baen guddifatani irtani so yero hafe kana kesati namoni baen Hamister Combat listing date ni sayo kan mo guyani ni tebe famu himbe kam wantef bai jibani jirani Hamister Combat hojjachu jechuda malifi disalache jechuda projecting kun yero era fudate jira wantef so kanafi yu yero hafi kana kesati mo gababinu matti profit para ori kesani fi akana malle koini kesa wol sasabachu guddifachu irati tiyefadara lamma fani mo kan irati tiyefachu qabdan levili da levili itti argamta levili kana kesati wontota bai to argama levili kana guddifachu da tokofa profit para ori kesan guddifachu qabadani koini kesan guddifachu qabdani akana malle cardi wona dadda tujira daily combo tujira daily keeper tujira daily reward tujira so kanen irati cardi won kanen leveli sa guddisu leveli cardi won kunin irati argaman guddisu leveli sani kudashani olin cardi won bae gawu akan male didemishani olin leveli sani cardi won bae gawu akan male
kaardiiwwan kanneen upgrade gochuudhaan guddifachuun dirqama keessani. Sababni isaas wantoota laallaman keessaa tokko murteessaan leebiliidha jechuudha. So leebilii keessanillee guddifachuun dagatinaana. Sadaffaa irratti immoo kan isinitti agarsiisuudhaaf yaalu namootaaf invite gochuudha. Invite friendii qaba. Linkii yookaan immoo bootii kana, linkii bootii kana namootaaf erguu, namoota baay'eedhaaf invite gochuun murteessaadha. Kana koofa osoo hin taane taaskiiwwan adda addaatu argama. Taaskiiwwan kanneen xumuru keessattuu sooshaal miidiyaawwan hamistar kombaat kan ta'an telegiraama ta'uu danda'a, tiwitara ta'uu danda'a, yuutuub chaanaalii ta'uu danda'a, kanneen hundayyuu miseensa isaanii ta'uun dirqama keessanii wantoota ilaalaman keessaa murteessaan isa kanaadha jechuudha. Afraffaan immoo wantoonni isin xiyyeeffannoo irratti gootanii hojjechaa hin jirree fi akkanumallee irratti hojjechuu qabdan keedha yookaan qulfiidha. Qulfii kana yookaan immoo furtii kana karaa kamiin sassaabachuu dandeenya ka jedhu karaa lamaan sassaabachuu dandeessa. Tokkoffaa karaan itti sassaabattan miinii geemidha. Guyyaa guyyaadhaan kan gallakkifamu viidiyoo gabaaboo gabaaboo karaa chaanaal kan ka'u kan telegiraamaatiin isiniif gallakkisaa jira. Guyyaa guyyaadhaan miinii geemii kana ni taphatanii ergasii immoo qulfii tokko ni argattan. Amma immoo itti dabalamee jira karaa ittiin miinii geemii cinatti karaan ittiin geemii tokko taphatanii ittiin kooyinii walitti sassaabattanii illee dhufee jira. Isa immoo akkuma asirratti argaartan walitti sassaabachuu dandeessan. Isteeppii kana ilaaltanii jechuudha. Isa kanas irra xiyyeeffannoodha. Karaan inni lammaffaadhaa furtuu ittiin argattan playgroundidha. Playgroundi keessa yoo seentan guyyaa irraa guyyaatti appoonni adda addaa, applikeeshinoonni adda addaa asirratti dhiyaataa jiranii hamster combat kanarratti. Appoota kanneen play store irraa ni buufattanii ergasii immoo geemii san ni taphattanii, geemii san erga taphattanii booda koodii san gara hamster combat irratti yeroo galchitan salphamatti kooyin furtuu san argachuu ni dandeessan. So furtuu kanneen karaa kanneeniin guddifachuudha. Steppiiwwan afur kan amma isinitti hime kanneen irra xiyyeeffannoodhaan yoo hojjettan hamster combat irraa qarshii gaarii yookaan immoo kaffaltii gaarii argachuu ni dandeessan. Dhiyoo kana doks listi ta'ee jira. Listiin gireetii isaa kanaan dura karaa chaanala kan koo kan telegiraamaatiin isin beeksisee jira. Warroonni pirojektii doks jedhamu hojjettan hangam akka hojjettan, dolaara meeqa akka argattan koomantii jalatti na beeksisaadha. Sababni isaas namoonni baay'een hojjettanii qarshii irraa argattanii jirtanii. So kanaafiyyuu hamister kombaat illee kaffaltii gaarii nuuf kafaluu ni danda'a. Garuu kaffaltii gaarii akka nuuf hin kafalle wantoota godhuu danda'an murteessoo tokko tilmaamuun nama hin dhibu. Sababni isaas hamister kombaat namoota baay'eedhaan jaalatamee namoota baay'eedhaan hojjetamaa jira waan ta'eef kaffaltiin pirojektii kanaa xiqqaachuu ni danda'a jechuudha. Maalii fi doksii yoo fudhatan namoota muraasatti hojjete, namoota muraasaaf kaffaltiin kafalame. So kaffaltiin isaanii ol ka'a. Pirojektii airdrop tokko yeroo hojjetan pirojektiin sun namoota muraasaan hojjetamu yoo ta'e kaffaltiin irraa argatan guddaadha jechuudha. Garuu pirojektiin airdrop tokko namoota baay'eedhaan jaalatame, namoota baay'eedhaan hojjetama yoo ta'e kaffaltiin irraa argannu xiqqaa ta'a jechuudha. Sababni isaas baajanni isaan pirojektii saniif qabatan namoota kanneeniif hirama waan ta'eef yeroo hiramutti xiqqaachuu danda'a. So garuu tuffachuu hin qabdan waan ta'eef pirojektii kana yeroo boqonnaa keessanitti akkuma kanaan dura isiniif ibsaa ture yeroo boqonnaa keessanii keessatti hojjechuudhaan irraa fayyadamaa isiniin jechuu barbaada. Xumura irratti immoo dhaggeeffatu kan koo wanti isiniif ibsuu barbaadu September 26 irratti hamster combat list ta'a. So kanaafiyyuu waaleetii keessan walqunnamsiisuu hin dagatinaadha. Kanaan dura akkaataa ittiin hamster combat waaleetii keessan yookaan immoo toon kiipariidhaan walqunnamsiisuu dandeessan viidiyoon isiniif hojjadee jira. Viidiyoo kana diskiripshinii jala argachuu ni dandeessanii viidiyoo kanarraa daawwachuudhaan ergasii immoo ammumarraa kaaftanii warroonni hamster combat waaleetii keessanii konneektii hin godhin. Waaleetiiwwan keessan kan akka OKX jira, Bybit jira, akkanumallee toon waaleetii jira. So kanneen keessaa kan barbaadan filattanii walqunnamsiisuu ni dandeessan jechuudha. Dhaggeeffata kan koo hanga ammaatti garuu toon kibbariidhaan akkaataa ittiin walqunnamsiisuu dandeessan viidiyoon irratti isin hojjedhe jira waan ta'eef isa daawwachuudhaan walqunnamsiisuu ni dandeessan. Dhuma irratti immoo hamister combat irratti of eeggannoo gochuu qabdan muraasa isiniin dhaqqaba. Of eeggannoon hamister combat irratti gochuu qabdan tokko bilbila tokko irratti akkaawuntii garaagaraa banachuun isiniin barbaachisu baan ta'uu danda'a. Akkaawuntiin keessan yeroo kaffaltii kafalamutti isiniif kafaluu dhabuu danda'u. Akkanumallee akkaawuntiin keessan baan ta'uu danda'a waan ta'eef of eeggannoo gochuu qabdanii. Kana qofa osoo hin taane qulfiiwwan karaan ittiin sassaabattan jedhee karaa tokko isiniif beeksisee ture bootii adda addaatti fayyadamuudhaan qulfii walitti sassaabachuu. Inni sun yeroo ammaa kanarratti isin miidhuu danda'a waan ta'eef almost karaan ittiin beekan jira jedhee yaadu garuu haa ta'uutii isin miidhuu danda'a waan ta'eef of eeggannoo irraa godhaa isiniin jechuu barbaada. Egaa viidiyoon kan koo kanarraa kana fakkaata. Hamster combat listing gireetii isiniif dhiyeessee jira. Akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Guyyaa listii ta'etti immoo guyyaa September 26 listii ta'utti immoo direct akkaataa ittiin gurgurachuu dandeessan, akkaataa ittiin tookanii gara qaraqashiitti gara waaleetii keessanitti galfachuu dandeessan viidiyoo gabaabduu qabadhee kan isiniif dhufu ta'a. So hangasitti ciminaan akka hojjetan abdiin qaba. Viidiyoon kan koo kanarraa kana fakkaata. Akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Obboleewwan yeroo jalqabaatiif gara YouTube chaanaalii kanaatti dhuftan, YouTube chaanaaliin kun YouTube chaanaalii barnootaati waan ta'eef subscribe godha. Akkanumallee viidiyoo kana like gochuu hin raanfatinaadha. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin walitti deebina. Horaa bulaa.